Nama isin bira wanni jiru gartee duuta kana gaddisiise jara oromoo namni dilli kun jara feemosoota warri gartee deemtan asirratti ta'u kun nam takka waan isaan darban illee agarre dananin komadhaa miti wallahi. kobadha walaakiin an mataa kiyyaaf takkaa tiktook fayyadameen beeku murtii jechan tiktookuma kanaa eegale wallaahi Okay. Ani naga gabeeta ani ijoolleen naa jirtu le jam bisa malin bita jete wallahi oliga figa ture le afandi sibira jirane beetani afandi ra tuni dorgin ki yendala goti meti na ki bakati yada ki kasna ra godi na jete wallahi oliga figa en kasan ari le lence sasan khanne fi lence len ka afandi Eh, kuni agala gema. temo kuni gema namni mo hamin immoo amna abshir tanaa olitti inshallah wajjin jirra isi oromoo waan oromoo juunin gobu warri garteen ambichaanu nin gaaf inshallah kun geemaa miti kana isa ya wallahi na jira to lence waan isa barbaachisu fi gartee kun isi immoo amna inshallah sana mo men ja kanarra guddoo qaba tunte gammachuun keenya abshir Matu bannu wallalle nuti akkuma isaa aarree jirra abshir siin jenna murtii ma La hinjal kamne malee intu murregan ada nutini geemni kun ka isaaf tokkoffaati hinjirra malee miliyoonaan mootee jira. Oromoon dilli sun eessa kutte garuu waan wanni na dhibbu takka Oromoon dilli gartee warri feemasootaa warri guguddaan kun eessa kutte jala. jene assalamu alaikum akam jirtan nagaa fayyaa untu keessanoo Mami, sagaleen tiin jirtu? Ah, kaatee jirti moo sakkami sagaleen tii? Ayyaa galatooma ulfaadhaa hundi keessanuu murtii baga gammaddee geema tiktookaa keessa namaatu gartee koo'ina laalee mo'amte namaan jaa malee mo'amuun hin jirtu. Jare lachuutu injifataadha. Uummanni hundinuu onnee irraa akka danda'anitti gartee isaan lachuutu bira dhaabbatanii sappoortii godhanii. Kuni waa takka waan namoota godhuun qabu baga gammaddee kuni takkaffaadhaa gara fuulduraatti geema hedduu akka taphattu abdii sirraa qabna. Isin obboleeyyan gartee warra jala jirtanillee gartee galatooma ulfaadhaadha. Anillee gaa takkaa waleenca kanneen beeku Osmaan olii gaffii tirippiliin duraa dhumtee tatti aantu dirqittiin dhaqqabe. Akkas namoonni hedduun akkasuma ta'an jeetiin hubadhaa. Oggaa gartee achira dubbii wal geessan nama harkaa baddi wantummaan tuttuqanii akkasuma jeetiin fudhadheen xiyyaafaa warraan ta'an harkee. Murtiin baga gammadeen jaanii sagantaa teessanitti uufaa takka sodaatinaa. Warri jala jirtan isinillee hundi keessanuu galatoomaa ulfaadhaan isiniin jaa. Ijulee kiyya galatoomaa. Akkasuma ganaal nutillee wallaa bakkittee nuti irru hedduu niitoorkii rakkisaadha. Anu akka malee ante khalaas shabakaan inuma naa dalaguu dide waan kana wallaa ijoolleen naa hojii jirtu irra hedduun hin darbine ammaan tana shabakaan yeroo magartee isaan geema taphachuu deeman nu qabe. Wallaa anillee waan Garuu wanni na aarse wanni gartee hedduuta kana gaddisiise jara oromoo namni dilli kun jara feemasootaa warri gartee deemtan asirratti ta'u kun nam takka waan isaan darban illee agarre dananin komadhaa miti kobadha. Walaakiin an mataa kiyyaaf takkaa tiktook fayyadameen beeku murtii jechan tiktookuma kanaa eegale wallaahi. Okay. Ani naga gabeeta ani ijoolleen naa jirtu le jam bisa malin bita jete wallahi oliga figa ture le afandi sibira jirane beetani afandi ra tuni dorgin ki yendala goti meti na ki bakati yada ki kasna ra godi na jete wallahi oliga figa en kasan ari le lence sasan khanne fi lence len ka afandi agala temo kuni gema namni mo hamin immoo amna abshir tanaa olitti inshallah wajjin jirra isi oromoo waan oromoo juunin gobu warri garteen ambichaanu nin gaaf inshallah kun geemaa miti kana isa ya wallahi na jira to lence waan isa barbaachisu fi gartee kun isi immoo amna inshallah kana moment jaamu bar yaaboo geema kana namaaf hin garini malee akkaataa yeroo san gartee namni tatta'u namuma gartee muuxannoo giftii kannuu tana qabuuti gartee giftiroota yeroo dheeraatu waa kannuu beeka malee wallahi bilbilummaa kee kunoo sin tuttuqamu alleencaan bite dhabeetiin qiyaamaan nabbuutaa ree leenca biraa bite karabbiin narku leencaan bite dhabee kadura kana qotee Saadugaa wallahi. namni kun akkas ta'e
nuti faan iddoo fokkattuudha. Networkummaan nu dalaguu jiddee bas ol horiina gad horiina wallaahi amma namni irra hedduun kanaa jiru waan takka hin darbine qaanfatanii tuma tattaa'aa jiran nirri fadde hedduu takka inshaallah maatii miti. Akkasi godha. Abshir asirra jaalibsaa kiyya gaa'isa waa hundaa ni beektanii warra wajjin jirru kun maatii miti. Murtiin geema kana gartee garaagarummaa kooyinaatiin mo'amuudhaaf jecha wanti farraa irra takka illee hin jirtu. Yoo gartee waan kanaani karoora qabaate geema kanaa yoo karoora qabaate karoora isaa san guutuun dhibbaa dhibbatti kan galma ga'u shakkii takka irraan qabuuni. Isinillee baga jiraatanii nama wajjin walitti dhufanii gartee geema taphachuun dirqama akka barnootaafatti dorgomanii kofoo waan jaamaatii miti. Badhaasni murtii irraa hafee mucaa sanii kan nama hin jiru. Murtiinis qooda isaa harkatee mucaanis qooduma isaa harkate malee qoodni murtii kan mucaan fuudhee kutu hin jiru. Saniif dilas akkas waan namoota tokko miti. Galatoomaa hundi keessanuu warra isin jirtan ijoollee gartee asirratti waan dandeettumsa gargaartaa asirratti ta'an hunda isaaniitu bakka baatee foloo godha. Anillee giftara aariyaa asumaa hunda jabeeffadhaa guddifadhaa gara fuulduraatti gaa yee isin biraan dhaabbadhaati. Shariifee leenca kiyya gaa baga jiraattan boo hundi keessanuu. Awa ambasa kiyya humaatii miti bar humaa rakkoon an qabu moomuunis ni jira moochuus ni jirti jabaadhaa wallaahi. Kun moomuun jaamtu wartu. Abshir. Garaagarummaa kooyinaati malee qoonni murtuu guutuu waan ajaa'ibaatiin dhufaa jirra kanarratti khalaas gammachuu lamadaa. Isin cinaa jirra boo isin cinaa jirra. Wanta akka sodaatinaa. Abshir abbaati. Galatooma warra waan kooyina waan galatoomaadha. Namni mooditara qabda yoo jiraatan juneen faan laalaati nama ol gaggalchaa namoota hedduu warra gartee waa kanatti hojjetu jira. Lallaalaa ol gaggalchaa bakka banaa irratti. Sagantaa keessanii nuti sagantaa keessanii qophaa'aa dhufaa jiranii san booda waan silaa agartee sagantaa qophaa'aa. Wajjin jira waan akka sodaatinaa qopheessaa. Akkas jara keenya geemni gartee garaagarummaa kooyinaati malee injifatamu jechuun nama wajjin qabsoo wal qabdee namni gartee qooda tokkoffaa waancaa haayame san akka waancaa addunyaa kan namni sirraa fuudhuu jechuudha qooda kee. Kun amma qooda keemni fuudhu hin jiru. Mee masuutii ol baasi. Qooda keemni fuudhu hin jiru. Murtiinis qooda isaa fuudhee waan bilayyan isaa kananiif guutuu murtiinis harkatee jira. Mucaanis akkasumatti harkate. Isin galee yeroo hedduu asirratti nama muufi malee geema namni taphate lachuutu injifataadha. Bakka murtiinis waan fuudhee mucaanis waan fuudhee akkasitti hubachuunis bareedaadha. Waan akka waan gartee if duba nama deebisa waan karoorfattee irraa wanta sigora akka illee hin qabu. Masuudee fa'aa ol baasaa warra jala jiru hedduutu jira nama harku jiru mooditara narraa fuudhee gaarra guyyaan biizi jeeti silaa waliin isin babaasaa. Ol babaasaa warra giftaroota. Kanarra guddoo qaba. Tun ta'e gammachuu keenya. Abshir. Ma dubbannoo wallaallee nutis akkuma isaa aarree jirra abshir siin jenna murtiimaa. Laa hin jalqabne malee hin xumurre ganaadha nuti geemni kun kan isaaf tokkoffaati. Hin jirra ammallee miliyoonaan mootee jira.